العليم من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. Low battery, please charge. والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى Power off. من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله Bluetooth mode. وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebise, alhamdulillah. Obboleeyyan, duniyaa tana gubbatti caphiinsa gartee namni kun kophaa akka malee ta'u, rakkoo gartee diliin gartee nurra geeysite, mata matatti dilii isiin gartee diliin nuti dalaynu waan isiin nurra fidde, akka biyyaatti maal akka namarra fiddu, caphiinsa khaasatan ummata muslimaa wannummaan gartee jilbiiffatanii kaafirri gartee daaraa godhuu maali sababni? Rakkoon diliidhaa odoo fagoon dheyne mata matatti naafi ati akka isiin nu gootu laal. Diliin, dilii dalaguun, namni dilii dalagu yeroo hedduu nama gartee badii keeysatti lola gartee Rabbi hojii subhaanahu wa ta'aalaa banu, akka nama gartee ribaa nyaatuuti. Warri baallama Rabbii diige, warri baallama Rasuulaa diige salawaatu Rabbi asalaamu alayhi, maal akka ta'an agarta. Dura dursoo abbaa keenya wanni gartee jannataa baase dili. Abbaa keenya wanni jannataa baase dili. Qaaruu wanni gartee lafatti gartee gaggakuchiisee gartee lafti kutteen sababaan dili. Ummanni Nabiyullaa Nuuh wanni itti halaakaman sababaa diliiti. Ummanni Nabiyullaa Luut wanni itti halaakaman sababaa diliiti. Waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala: dhahara alfasaadu fi lbarri walbahar bimaa kasabat aydi nnaas. Waan jau Rabba lizzati waljalaal: dhahara, bahee, ifa bahee jira, dirree baatee jirti, alfasaadu, diliin, fil barri, lafarratti, walbahari, bahara gubbatti. Ilmi namaa lafattiis dilii dalagaa, bahara gubbattiis dilii dalagaa, hattaa xayyaara keessatti dilii dalaga, qilleensa gubbatti laal. ظهر الفساد في البر والبحر وفي الجو جين ammaas qilleensa irratti illee. Idan duuba gartee ظهر الفساد, diliin gartee fasaadni dirree ba'ee jira. Ilmi namaa kun qaanfachuu dhiisee jira. Zamanni zamana gartee liivii waraabaa haraam dalagamuu jira. Gartee liivii waraabaa gartee akka feetetti waan feete jettu, waan feete gootu, akka feete, akkaataa feete taatu. Idan ظهر الفساد في البر والبحر, ظهر gartee dirree ba'ee jira, mul'atee jira, الفساد, diliin, badiin, في البر, lafa tana gubbatti, والبحر, bahara gubbatti. Lafarratti akka fedhe ta'a ilmi namaa, beergoo keessatti akka fedhe ta'a, biyya gartee irraa dhalatee mi biyya gartee biraa dhaqee achitti akka fedhe ta'a, biyya isaatii deemee, biyya isiitii deemtee, biyya gartee abbaan hin jirre, haati hin jirre, firri hin jirre, nam tokko hin jirretti akka feete taati, akka fedhe ta'a. وهذا هو المصيبة. Wanni biyyaa ba'aniif ta biraa, ta isaan dalagan ta biraa. ظهر الفساد في البر، في البر، البر هو الأرض. Lafa tana, lafa tana irratti dilii dalagamtu laali. Dilii lafarratti dalagamtu laali. والبحر, dilii bahara gubbat dalagamtu laali. في البحر, khashiifa gartee qullaa tatta'anii beach afaan baharaa kana. Yeroo hedduu wanni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa bahara kana gartee daaraa godhuuf tanaaf. Ahaa, diliin lafaas heddummaatte, bahara gubbaas heddummatte jee Rabbiin. Eegasiyoo itti ida'amtee jirti في الجو, hattaa xayyaara keessa badii warra dalaguu jira. Maaliin? بما كسبت أيدي الناس. شوف لا يا أخي, mee gallallaali. Bimaa kasabat aydi naas, waan dalagatte harki namaati. Harki namaa waan dalagatte. Wama asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Maal irraa boocha? Balaa si dhuftu maaliif boocha? Rakkoo si dhuftu maaliif boocha? Miskiinummaa si dhuftuuf maaliif boocha? Sababaan miskiinummaa teetii dili. Maasiyaa ati dalaytu. Sababaan miskiinummaa teenyaa dilii teenya. Sababaan miskiinummaa teenyaa miidhaa nuti nama biraa miinu. Sababaan miskiinummaa teenyaa waan Rabbii fi Rasuulaa wajji wal dhabneef. Bimaa kasabat eydi naas, waan gartee ilmi namaa ifiif harka isaatiin dalagatu. Liyudhiiqahum, isaan dhandhamsiisuuf, ba'da alladhii camiluu la'allahum yarji'uun. Ee, warra gartee as deebisuu fedhe Rabbiin dhukkee godhee duniyaa harkaa fuudha. Amma duniyaa harkaa fuudha. Akka inni gama Rabbii deebi'uuf salaata dhiisee, waa cufa dhiisee, gizee Rabbiin gartee duniyaa tanatti cabse, salaata dhiisee, maal dhiisee, eessa bobbaa? Zina bobbaa. Eessa bobbaa? Farshoo bobbaa. Eessa bobbaa? Nama miidhu bobbaa. Ahaa, akkasii. Duniyaa si kanninaani harkaa fuudha. Gizee harkaa fuudhee, wayyaa Rabbii kiyya maal je'ee masgiida gala. Laallahum yarji'uun. Ammaa ni dhukkubsachiisa. Dhukkuba siree gubbaa gartee hospitaala ciibsa. Amat tokko baatii 6 gizee achirra ciisee, alla yaa Rabbii kiyya, ana asumaa na kaasii gartee anuma fayyisi malee waa takka hin barbaadu, wulii masgiidaan bahu. Bimaa kasabat aydi naas liyudhiqahum ba'da alladhii camiluu la'allahum yarji'uuna, likay yarji'uuna, akka gartee duduba deebi'aniif. Akkana gabroota isaa ka jaalatu Rabbii subhaana wa ta'ala badii keessaa gamana isaa as deebisa. Duba yaa ikhwaanii, waan jette Ummu Salama, zawji nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama radiyallahu anha qaalat, waan jette, sami'tu, nin dhage, رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، إرجما ربي خجون دقي قرة خيان، ظهرت المعاصي. دقي فدو يا أخي. ظهرت دريبات تجرت المعاصي دلين في أمتي، أمة خي خيس دلين دريبات. هو يا جاي يا أخي واني يا أبو حديث خلا دقي أمة خي خيس دلين دريبات. حي زمن نكون زمن غبي، بالله عليك، يومي يومي سنجي زمن رسول صلوات ربي وسلامه عليه لبون جيران في قرن ايش؟ في افضل قرن، خير القرون قرني ثم الذين يلونه ثم الذين يلونه، خير الناس قرني. Irra caalaan generationaa, top generation, dhaloota gartee ani keessa jiru jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. فكيف واحد من الصحابة، sahaabaan tokko, taabi'iin tokko osoo amma waan nuti keessa jirru laale arganii maal jaan? لا إله إلا الله. Egaa amma duuba hadiisni kun إذا ذا waan jee يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ظهرت المعاصي في أمتي، أمة خيا خنا خيس إذا ظهرت المعاصي، maasiyaan gartee في أمتي، أمة خيا خيس دلي ويتدريبات هي، عمهم الله عز وجل بعذاب من عنده، عذابا gartee isaan guutuu gartee daaraa godha. Ahaa, yoo diliin dirree baate، إذا ظهرت المعاصي في أمتي، أمة خيا خنا خيس دلي ويتغرتي دري باته، عمهم الله، ولينجها رب سبحانه وتعالى عز جباته وجل oltee، بعذاب من عنده، عذاب isa bira ta'een ganda guutuu, biyya guutuu, aalama guutuu balleessa, keessaa'u ganda isaan jiran san. فقلت أن جاء يا رسول الله، هاي أما فيهم يومئذ أناس صالحون؟ هاي gaafa san ummanni gaggaariin isaan keessa hin jiru? Ummanni gaariin hin jiru isaan keessa? قال بلى, ni jiran, ni jiran. قال, waan jee, بلى, ni jiran. قالت, waan jetteen, كيف يصنع أولئك؟ Hay ummata gaggaarii san akkam godha Rabbii? Waliin fixa, waliin fixa. Ummata gaggaarii ulamaa'ii qabii, maali qabi, warra gartee Rabbiin gabbaru, warra dagartee diliin daleeynee Rabbuma gabbaru, ganda san keessatti, ganda san keessa zinaan dirree baatee, dubartiin akka feete taatee, dhiirti akka feete taatee, waan fedhan jaanii. Ikhwaani, meelala arraan tana waan nuti keessa jirru laal. Diliin isteeppii isiin irra jirtu laal, haala isiin keessa jirtu laal. أبناء المسلمين، شباب المسلمين لا يعرفون من الدين شيئا. دين irraa waan takkan beekan. إنما يعرفون wanni isaan beekan ajaa'iba والله. Mee laali duuba. قالت waan jette: كيف يصنع أولئك؟ كيف يصنع أولئك؟ Warra sana akkam godha Rabbiin سبحانه وتعالى warra gaggaarii san? قال: يصيبهم ما أصاب الناس. Dhaggeeffadhu jalatti, balaan itti buuti ummataa wajji, warra gaarii dalagees kaamtuu dalagees waliin daaraa ta'an. قال: يصيبهم ما أصاب الناس. Wanni ummata tuyxu isaan tuyxu. ثم eegasii يصيرون إلى مغفرة من الله. Araarama Rabbi biraateetti deeman, ورضوان jaalala Rabbiitti deeman. أخرجه إمام أحمد والطبراني وصححه الألباني وابن حجر العسقلاني أيضا، وله شاهد. حديث قرقاقبة عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. حديث عائشة قالت، أم المؤمنين رضي الله عنها قالت waan jette: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii waan jee: إذا ظهر السوء، aboo hamtuu wayta dirree baate، في الأرض، lafa tana keeysatti، أنزل الله عز وجل بأهل الأرض بأسه. Azaaba isaatti buusa. Zamana gartee, zamana gartee dubartiin wanni isiin haasoytu waa'ee qaama namaarraa, wanni isiin haasoytu, dhiirti waa'ee qaama namaarraa waan inni haasowu. الذين لا يعرفون gartee الصلاة، salaata quban qabne, zikrii quban qabne, Quraana Rabbii quban qabne, diin Rabbii quban qabne. وهذا مصيبة، balaa gartee ajaa'ibaa. Wanni gartee social miidiyaan kun nutti harkisu jiru kaadaatti waan hedduu hama. دمر الأخلاق. Social miidiyaan دمر الأخلاق. Xabiyaa gartee shamarranii balleeysee, xabiyaa dargaggeessaa balleeysee, hattaa xabiyaa nama guddaallee balleeyse. Namuu gabbahee waan fedhe jedhu asirratti. وكأنما akka waan gartee raqiibii fi atiit sirra hin jiru, dubbadhu waan feete ka waan jedhanii fakkaata. Ee, raqiibii fi atiit warri gartee waa barreessu san isinirra hin jiru, social miidiyaa irra hin jiranii, dubbadhaa waan feetan. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إيه. وإن عليكم، aboo security isinirra jira, aboo kaameeraa isinirra jira, aboo kaameeraan kaaliqaa isinirra achin deemu, isinirra achin boqqa'u. Osoo gartee mootummaan biyya alaa takka, mootummaan biyya alaa takka namayyuu gartee warra gartee maal jedhan, warra citizen isaanii, zeegaa isaanii, kaameeraa sirra jira, GPS sirra goonee jirra, si galee bikka nuti hin feene hin dhayitu, waan nuti hin feene yoo daleyde si agarra yoo ja'an, wallaahi waan takka hin dalagu. Bikka inni isaan hin feene illee fittin dhaqu, fittin dhaqu, fittin dhaquun siin jee obboleessa. Idan irraan tana duuba gartee ilmi namaa kun Rabbiin itti himee Quraana keessatti: وإن عليكم لحافظين. Jarana, aboo eeggadhaa. ما يلفظ من قول، ما يلفظ من قول، يتلفظ اللفظ لا لدو. ما يلفظ من قول، namni tokko jecha hin dubbatu، إلا لديه رقيب عتيد. Raqiibii fi atiidii gartee isa bira jira jee Rabbi سبحانه وتعالى irraa barreessan. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. Aboo taa taa, akkanatti hin tuffatina. Taa, tuffii kanaa dhiisa. Taa, gartee waan akkanaa dhiisa. Taa, dilii tana gartee kanatti laaffifnee, dilii kana laaffifnee, halaaqni nuti keessa jirru kun akka malee hamaa. Akkaataan nuti keessa jirru haala hamaa. Idaa dahara suu'u fil ardi wayta gartee hamtuun lafa tana guutte dirree baate. Anzala Allahu azza wa jalla bi ahli al-ardi ba'sahu. Rabbiin ni buusa warra dachii kanatti maal ba'sahu azaaba isaa. Qaalat waan jetteen faqultu yaa Rasuulallah anuhliku wa fiinaa ahlu xaa'ati hay. Warri Rabbi gabbaru warri masgiidaa warri gartee Rabbiin akkaan gabbaru gabroonni Rabbii halkan dhaabbachaa bulu odoo jiruu waliin alaakamna. Egaa anuhliku ni alaakamna wa fiinaa ahlu xaa'a warri Rabbi gabbaru odoo jiruu alaakamna. Qala na'am ee ee thumma tasiiruuna ilaa rahmatillaahi eegasii gara rahmata Rabbii yaatan ni dhumtan waliin dhumtan. Arraan tana waliin waan nuti keessa jiru laalati. Aktharu ummatina ummanni keenya irra guddaan salaatan salaatu. Fasaanni nuti keessa jiru laali. Dargaggeessi keenya maali jira? Shamarran keenya maali jira? Dargaggeessi keenya maali wanni inni akkaan beeku? Wanni inni akkaan beeku maali? Wanni inni akkaan gartee hordofu maali? Tokkoffaa sooshaal miidiyaa, kubbaa, dubartii janajjanu, zinaa godhu, diraaga fudhachu. Sigalee? Haliin da'uun isaan jiranii masgiida hin jiran. Jiranii masgiida hin jiran. Laali baadiyyaa teenya. Salaata irra jirti. Magaalaa teenya laali. Salaata irra jiranii maafi hin jiran. Hin jiran alaa kan nuti keessa jiru laalati. Akkaataa nuti keessa jiru laali. Tanaaf gaddeemna itti gaddeemna eegi takka takka diliin akka gartee kaafira jala si jilbiifachiiftee isaanii akka sujuuddu akka si gootu dilii itti dhufna eegi. Diliin alaa akka malee. Diliin hedduu baddu adawwiin tee daaraa si gooti sababaa dilii ati dalaydun. Nafsiyyaan tee waan si gootu laali. Idan duuba روى إمام البخاري رحمه الله عن زينب بنت جاش رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي قافت وقالت وان جتي يا رسول الله أنهلك نهلا خمنا وفينا الصالحون أمني قارين ودون خيس جرو ولين أذهب أذاب ربيتنا عذبمنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إذا كثر الخبث. نعم جين ويتدلين الدمات ويتدلين الدمات إيه نعم ولين دمنا ولين نفت رب دم. الذنوب سبب هلاك الأمة. الذنوب دلين سببا غرتي اتي أمني قوتون اتي الأموراتك سببا دليتين غرتي بيتي قوتون غرتي ربيني بدانقوب فوري كافر إرسلتي إرموسيسي بيساني جوفا دارا قل بيساني جوفا دوكي قل. السبب هو الذنوب. إيه الذنوب سبب الهلاك الأمة. دلين سببا غرتي أمني تقوتين أبا مراتك والشعوب حواسني قوتون. فما ركعت أمة أمني تقو غرتي ونجل بيفتي تحت أقدام عدوها ميلا عدوي إسي جلت ونكنت قاتف أمة الإسلام أمة المسلمين ها تحت أقدام عدوها ميلا غرتي عدوي إسي جلت ونكنت قاتف أمني ها. وما فقدت الأمة عزها أمني توكو جبين ساني باور ساني همنا ساني ونسابان ساني تدمن كيسا أمني مسلمة إلا السبب الدين الذنوب سببان دليلا سببان دليلا كبدا ناس إنجي سببان اتقرتين وتكافر جلت تكاني كافر كفر نقوله وهل الدنيا والآخرة سيقوله شر داء همتو غرتي دكوبا بدا إلا والسبب الذنوب والمآسي. الدنيا تنولي كانت دلي دان غرتي مالي شر همتو لولا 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 تونس لول تونس لول تونس لول بكالو لينجر اسكن مي بكالو لينجر اسكن آخر الزمان الحرج لولا يدوم تجي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. إيجاسيو دكوبا Dhukkuba laaleti. Dhukkubni kunis lollinis sababu azunuub. Sababaan dilii. Sababaan dilii. Li'anna almacaasii diliin tun tuziilu ni'am qananii teessirraa oofti. Wallaahi qananii keessa jirtu keessaa si oofti diliin. Sii tasgabbii sammuu qabu. Sii onneen tee nagaya qabdu. Guyyaa keessaa gartee ati zinaa eegallaan, guyyaa keessaa ati ribaa nyaachuu eegallaan, wallaahi tasgabbiin qarana qabdu hin qabdu. Abadan. Ka duraan ati salaattee zikrii tee gootu nagayaan sammuun tee nagaya qabdu. Mee deemiiti gartee baankiidhaa maallaqa fuudhi. Deem baankiidhaa gartee 5 miliyoona 10 miliyoona fuudhi mee yoo ati hirriba rafte ni ilaalla. Mee wal agarra yoo ati hirriba nagayaa rafte. Hirriba nagayaan agartu guyyaa cufa maallaqa baankii yaadaa oolta tasbii dhawaa subhaanallah subhaanallah jecha maallaqa baankii yaaddaan sin jebo halkanni halkan maallaqa baankii yaadda guyyaa maallaqa baankii yaadda ani baankii narra jira maallaqa maaree narra jira maallaqaan fuudhe waan kana jabaachuun qaba akkana hiraar hiraar itti gabbanee rabbii subhaana wa ta'ala hadaa uquuba sigalee. Idan duuba namtichi nagayaan halaal isaa nyaachaa kiraa mana isaa if danda'ee ammaa mana ifii ijaarratee ilmaan isaatii hojii warra isaatii hojii nagayaan jiraatu gaafa inni dilii eegalee dha duniyaan isaa tun dha suuta suutatti ma'a salaama dhukkee ta'e hafa. Idan li'anna almacaasii diliin akkana maarree taane maarreen akka nuti keeyse miti kishoo gana boocha yoom boochati maa diliin dhiifne maa maasiyaan dhiifne biyyaa baane maarree taane mintiqishoo taane sababu adhunuub dilii akka gartee dubbiin diliidhaa khatara taate ni'imaa ati keessa jirtu keessa akka alassi gad darban itti gad dhufnaa eegi maa daliil li'anna alma'aasii tuziilu ni'am ni'imaa keessa jirtu si duraa oofti takka watuurisuu anniqam si dhaalchifti gartee ati gartee hiraar cinqii waa takka waa takka tasgabbiin harkattu watuuqibu alkhasaara khasaaraa boodaan dhufa wannadam sheenaa boodaan dhufa sigalee yaa ikhwaani wakafaa bihaa ذلا في الدنيا من العار وكفى بها سيف جيس غرتي ذلا تكيني غرتي اتي اغرتو دنيا تنرت من العار xiqqeenyi gartee ati gartee sababaa dilii dalayduun agartu wallaahi duniyaa irratti agarta وحزنا في الآخرة آخرة yaadda'u duniyaa irra si xiqqeessitii diliin aakiratti yaada si darbiti wayalla silaanta yaa rabbi takka duduba nu deebisa maal goota ba laallee amalu amalan saaliyan dalaguma gaariin dalaga guma takka irra kaalama salaata yaa rabbi na deebisaa guuta akka duniyatti iga من العذاب من عذاب النار سل نفسك أخي الحبيب ميلال فما الذي أخرج أبوين آدمي فيها ومال تباس جنة غيسا من الجنة أه دار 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 اللذة ودار نعيم عندك أناني ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا من حيث شئتما يا ربي سبحانه وتعالى يا آدم سيفيا وكفيتني جنة خنقرتي خنو قبدا بكفيتني وانيادا نجي أنو سالتا rahaa godhaa jannata kana keessatti waan feetan nyaadhaa waan feetan irraa dhiisaa immoo muka kana qofa ittiin dhiyaatina muka kana ittiin dhiyaatina an keessa hin jiru muka kana tuqnaan waan isinirra dhufa libbaarg eeggadhu yoo sin jaan sigalee aboo kunoo makiinaa tanaasoo manaas kunoo sii jaarre waa cufa sii goone sigalee ganda kanaa hojii maarreen godhin waan kanan tahin yoo waan kana goote nuti makiinaa fi manaas sirraa fudhanna yoo jaan waan isaan hin godhin siin jaan sanni goota sigalee warri gandaa waan siin jaan boo kunoo makiinaa sii binne hoo teeti mana kanaas sii jaarre hoo qulfii makiinaa qulfii hoo manaas qulfii yoommoo waan takka goote waan kana goonaan ati makiinaas dhabde manaas dhabde farrimi ziga farrame asitti farrame unoo farrame yoon gortee godhe narraa fudhadha ati mee waan san godhuu dhiisi biraa ni baata biraa ni baata maal dhabda mana dhabda makiinaa dhabda makiinaa dhabuu fi mana dhabuu bikka takka waa lama dhabda ni goota waan isaan hin godhin siin jaan san godhuu dhiisi biraa hin baata إذن أبا خينيا وان جي ربي سبحانه وتعالى ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة سيفيا وجنة قبدا جنة قبدا بكفيتني نيادا. Sigalee bikka feetanii nyaadhaa, waan feetan akka feetanirraa haa godhaa. Laal, ni'imaa isaan keeysa jiran, qananii isaan keeysa jiran keeysa waan isaan waan baase laaladhoti. فما الذي أخرج أبوين من الجنة، دار اللذة ودار النعيم وسرور، ganda gammachuu، ganda nagayaa، ganda peace، sigalee ganda nagayaa، ganda kiraa kafaluun hin jiru، ganda raashinaan bitadhaa gabbaateetiin dalagadhee wanni godhu hin jiru. إذن eeysa gabbaye ganda ni'imaa qananii kanarraa? إلى دار إيش؟ إلى دار ألم، ganda hiraar، ganda gartee cinqii، ganda gartee، الله أكبر، دار الدنيا، ganda hiraar، ganda gartee kobbortaa guddaa uffachuu si barbaachisu، ganda sabrii akka ajaa'ibaa qabaattu malee jiraachuu dandeenya. Sabrii jabduu. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، بالصبر والصلاة. Sabrii dura dabarse، salaata dura. Sigalee kobbortaa sabrii yoon qabaanne duniyaa tanarra jiraachuu hin dandeessu. Awoon hadisi nuti asitti isaa jennee salaannaa maarree jee lola. ليس عنده صبر، جاهل لا يعرف شيئا. Sigalee sabrii qabaattee، ilmii qabaattee، waamee qabaattee، obsa qabaachuu. فاصبر فاصبر وما صبرك إلا بالله. Bikka 90 wayirra dubbate Rabbi سبحانه وتعالى sabrii quraana kana keessatti. Toora 94، 96 yoo lakkaa'ite sabrii quraana keessa. فاصبر وما صبرك إلا بالله. إن الله مع الصابرين ja Rabbii warra obsu waliin jira ja. Kan obsine maal fiddaati? إذن abbaa keenya gartee dilii waan goote laal. Ganda qananii، ganda rahaa، ganda ajaa'ibaa، ganda gartee cinqii hin qabne achirraa bahee ganda eeysaa dhufe? Ganda hiraar، ganda gabbaatee daleeydu، ganda masruufa siin jettu، ganda jaartii hojii gibbi gibbi، ganda cinqii، ganda hiraar، ganda مشقة. لقد خلقنا الإنسان في كبد، في مشقة. إذن ganda kana dhufe. سببه إيش؟ سببه الذنوب، dili. Sababaan dili. Nama tokko ka'een Rabbii سبحانه وتعالى qabeenyatti kanna itti cabsanii kannaaf ka'ee zinaa godha. Qabeenya Rabbiin kanneef kanaan ka'ee dubartii tan akka ajaa'ibaa baasa, taan baasa, akka shamizaa jijjiiraan siin jee zinaa godha. Gubbumarraan itti daaf badii godha, gubbumarraan itti daaf. Nama san sodaadhu, nama san sodaadhu. Rabbiin akkasii halaakuu deema. Nama immoo Rabbiin سبحانه وتعالى si dhaqqabuu kee duraan si ibaadaa godhu, duniyaa si kannee ati badii seennaan, duniyaa san yoo si harkaa xarage si dhaqqabuuf deema. Duniyaa san si harkaa xaragee ammaa dhukkuba ajaa'ibaa tokkoon gartee hanga amatti akka hanga baatii 6 si rigee dhukkee si kaasee, eegasii ati gartee bininni yatta maal keessaan ture bo. لا إله إلا الله. Abo yaa Rabbi an, yaa Rabbi an na fayyifnaa. خلاص, waa takka, waa takka hin barbaadu duniyaa fi jinni fayyumatiyya. Yaa Rabbii kiyya, ka duniyaa harkaa kuttee hoo, yaa Rabbi, ulii ittiin deebu. Amma ulii gaa masgiida galee maal jee, yaa Rabbi ittiin deebu. Ulii ulii sirriitti hin jabeessa, maallaqa lamada kannaaf ammaas ni jabeessa jechuudha. Warra akkanaa kana duniyaa irratti agartan moon agartan? بالله عليكم، والله bashbashi yoo lakkaa'u jette lakkooyteen fixxu. Warra Rabbiin سبحانه وتعالى dhaqqabe, warra immoo gartee odoo badii dalaguu gubbaarraan duniyaa itti da'uuf san sodaadhu, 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 sodaadhu. والله sodaadhu, sodaadhu warra san jechuudha. فتحنا عليهم أبواب كل شيء jedhe Rabbiis qabuudhaaf gartee balbala gartee kheyrii. وما الذي أخرج إبليس؟ Lammaffaa, Ibliis maaltu jannataa baase? Samii fi gartee wanni keeysa, samii keeysaa gartee maaltu gartee samii irraa gaditti gartee maaltu gabbuusa? وما الذي أخرج إبليس من ملكوت السماوات؟ Mootummaa samii، samii fi dachii eeysa ganda hamturra gartee kabajaa qaba? Samii fi dachii, bal samii fi dachii eenyurra kabajaa qaba? Samii, samiiturra ashraf, samiitu irra ganda toophii. Samii fi dachii walitti hin dhufan. Sadarkatti illee samii caala, samii caala. Eeysa walitti dhufan? وما الذي أخرج إبليس من ملكوت السماوات وطرده ولعنه؟ رحمة ربي فجيسي ربين أباري، فجعل صورته أقبح صورة وهل عليه الغضب، غضب الرب، دل سور ربي رتاتي إبليس. ها اخرج به جيني ربي سبحانه وتعالى إبليس baasee samiidhaa gartee Aadamis Haawaas Ibliisis asii gabbuuse. Lolli gartee Aadamii fi Aadamii fi gartee abbaa keenya Aadamii fi Ibliis jidduu banamee ilaa amma deemu jira. Ilaa amma deemu jira. Dhaloota meeqa dabree wali jirraa jechuun Ibliisii wajjin. Deemi hin deemu. Masgiida dhaqi hin dhaqu. Subii ka'i hin ka'u. Ni hin ka'a hin ka'u hin ka'a hin ka'u. Sigalee kana wali jira. وما الذي أغرق أهل الكفر من قوم نوح ummata nabiyullah Nuh laalladhu. Gartee Ibliis aangoo ajaa'ibaa qabu ka malaayikaa hojii taa'u achitti gartee akalee akalee koo ka silxaan tabaarru'aan silxaanarraa ari'ame, akkana ta'ee hidhamee dhabamee dhabamsiisanii minaamin. Galee aboo Adam Ibliis sujuudi gartee Adamiif haay ani aangoo tiyya dhabuura naa wayya, nama dhoqqee irraa uumte kanaaf sujuuduurraa أأسجد لمن خلقت طينا. Aadam horofa irraa uumte kanaaf sujuuda waan Aadamii sujuuduurra silxaaneen bigaffaf ishaalaan. Si galee urjiin tiyyatuun narraa haa kuttu. Si galee urjiin akkanatti harrifamtetu naa kuttu. Bakka ani du'aara naa wayya gartee isaa sujuuduurra akkasii. Kalaas baafadhu asii wuxaa ugguma san aangoorraa buuse. Ahaa, aangoorraa nama buusuun illaanii jirti. Aangoorraa buusanii si ari'an jechuu. Wuxaa bayi, bakka bayi. Amma laaladhu, aangoo Ibliis irra ture laal, bikka inni irraa bu'e laal. Amma si galee bikka inni irraa bu'ee fi aangoo isaa waan itti dhabe laalati. Ibliis akkan akka saaraa keessa galee ilaa arra gartee sheenaa ajaa'ibaa keessa jira Ibliis. Gizee ilmi Aadam sujuudee, ilmi Aadam sujuudatti ayyameeti ani gartee sujuuda tokko didee kasaaree jee gartee خلاص nuus ibidda gartee nu naquudhaaf. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق. قافك يا ما كانوا جابر. وقال الشيطان لما قضي الأمر وتوري جنة جنة وري بدا بدا سين إيجرتي خطبان وقولي خطبة قولي بدا كيسا. سبحان الله، ربي واسطر ربي واباس بدا جلا خطبة قولي إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. خلاص ربي بالما سيني سيني بالما كونوا بالما ربي وري قرتي وري نقبره وري قرتي ربي نقبره كونوا جنة وري أنا يلا ديمي كونوا أسي. ولا تلوموني ولوموا أنفسكم أنهم كومتنا لبو تيسن كومدا أنما مسجد الرا harkisee fide jira. Namni an dirqilnaa itti kilabii geesse jira. Ifiif tottolfattee bareeddee dayitee miti jaa jaan dhalaa qullaa tanaas ifiif tottolfattee gartee night clubii fi jinnii gartee ifiif zinaa goote. Anaa godhi sin jee, ani sumaafin bareecheemi. Namni an dirqitti gartee walitti isin fidee dirqiin zinaa walitti godhaa qawwee isin qabee isin gooyse jira hin jiru. Ibliisii jaabar dalagaa Ibliisii beek eegaa hin jiru. Dhugaa nu babbareecheetuma akkasuma godhaa jechuudha. وما الذي أغرق أهل الكفر من قوم نوح أمة نبي الله نوح أه؟ كلهم حتى على الماء بشاني ونكستي على خيف ربين سبب مال أبو دلي دجي خابوليسو سبب الذنوب دلي دجي إيه. وما الذي سلط الريح على قوم عاد أمة عاد اللي ونكسفت إيه ربين سبب مال دلي. Biyya Ameerikaan biyya gartee amriisii didde maaliif kaaftee dhoyti? Kaatee maaliif dhoyti? Amma Hutiin nu cinqite jettee Yaman hin dhoyne. Fitinuma qabdi Iraan tunis. Aya fitinaa laalan xayyaara kaasanii gartee ummata nagayaa dha'u, ummata nagayaa dha'u. Kun cufti maali? Maasiyaan tun cufti maasiyaa. Biyyiti gartee silaa muslimaa biyya kanaa biyya kanaa biyya kanatti isaan diigu jiran kun cufti maal? Nuuf gaddee magana badiin gartee nu bira, badiin ummata muslimaa bira. Kaafirri maal godhe? Kaafirri maal godhe abbaa? Kaafirri gartee akka inni mataa keessa si dha'u, akka nuti kaafiraa sujuunnu, miila isaanii jala sujuunnu wani nu godhe dilii teenya, dilii teenya abba. Eegi kunoo ganatti dhufnaa, eegi sirra qaraarra dhaggeeffadhu. وما الذي أرسل على ثمود ورا ثمود قرتي الصيحة إيسا ملايكاتي وني في تمال سببان سببان ديلي. فرعون مالتو ألاخ. وما الذي أغرق فرعون؟ فرعون مالتو بشان تلاخ؟ دليسات ماسيا دليسات. موسى تأمنو دي دي أمري ربي دي دي سيقاله بشان تلاخ ربين. وما الذي خسف بقارون؟ قارون مالتو قرتي دچي كوتين. Qaaruun tujjaara trillion laaladhu. Qabeenya Qaaruun qabu nam tokko hin qabu. Qulfii isaa ta kaznaa nama 40 gartee qabee akkasi bana kaznaa isaa. Yaa Qaaruun gaa rabbiin si kenne. Rabbii keessii kanne kana gartee waan gaarii dalagii akkanaa jedhaniin. Oorra dhaabaa jeen innamaa utiitu alaa ilmin indi. Ani beekumsa kiyya hariifummaa tiyyaan hin dalagee fidee laficheen okka yaama taa'us. Indee rabbii sii kanneen isin odeessitan maal? Maali rabbii sii kanneen rabbii sii kanneen isin odeessitan maal? Ani laffe'eetiin fidee laffe'eetiin fide laffe'ee ti laffe'eetiin fideen. Hay waan hin laffe'ee fidee isin gartee rabbii sii kanneen odeessitan maal? Akkasii boo hay waan sii kanneen ati laffe'eetiin fide jette. Ha fakasafnaa bihi khalaas wabidaarihi al-arda jeen rabbii subhaanahu wa ta'ala. Isaa fi mana isaatii fi maal isaa qabeenya isaa dachiin gakutteeni ilaa amma gad deemu jirti. Qaaruun dachii ilaa amma gad deemtiin innahaa adh-dhunuubu wal ma'aasi. Qaala ta'ala fakullan jee rabbii subhaanahu wa ta'ala warra amma dubbanne kana fakullan cufa isaanii akhadnaa bidhanbihi. Akhadnaa ni qabne bidhanbihi dilii isaatiin cufa isaanii faminhum isaanirraa man arsalna alayhim haasibaa warra dhagaatti roobsinee jira eenyu qawmi luut. Waminhum isaanirraa man akhazatuhu assayhatu warra akka samuud warra iyyeensi malaayikaa fixe. Waminhum man khasafnaa bihi al-arda warra akka gartee kunoo qaaruun. Waminhum man aghraqnaa ummata nuuh ummata firoonaa sigalee aghraqnaa bishaanitti alaaf. Idan duuba rabbii subhaana wa ta'ala akkana siin jaa. Eegasii duuba hadiisa gartee ajaa'ibaa hadiisa gartee Abdallah ibn Umar odeesse. Abdallah ibn Umar waan jee qaala Rasuul sallam yaa ma'ashara alma yaa ma'ashara almuhaajiriina jee ergamaan rabbii hadiisa kana meenaa sirri naa caqasi. Waa shan irraa dhaame. Waan shanan kana keessaa addunyaa tana wanni kana nu balleessee biyya islaamaa wanni kana xiqqeessee akkana gartee nu xiqqeesse wanni kana nuti gartee gartee humna dhabnee biiti muslimaa kana diigamtee maaluma rabbiin akkana boo biyya islaamaa tana akkanatti itti usa maaluma boo dubbiin tun gartee biitummaan islaamaa maa kana diigamti tanummaan biitummaan muslimaa maa kana gartee kana daaraa taati jetteefaa yaaduu mala deebisaa har'a har'a siin kennine abbaa kiyya shari'aan islaamaa har'a har'a deebisaa siin kennine hin cinqamin hin cinqamin eegi kun waan jiru ergamaan rabbii waan jiru dhagahi yaa maashara almuhaajiriina jee yaa jammaa muhaajiraa yaa maashara almuhaajiriina alawwaliin khasfun khamsu khisaalin waa shan qooda shan waa shan in adrakakum in adrakatkum yoo isin dhaqqabde wanni shan waa'uudhu billaahi an tudrikuuhu dhaqqabuu isin rabbitti maganfadha isin dhaqqabuurra yoo nan du'ellee wanni shanan tun akka isin hin dhaqqabne rabbitti maganfadha akka isin hin dhaqqabne yaa warra muhaajiraa warra duraa mee dhaggeeffadha wanni shanan tun akka isin dhaqqabdu yoo isin dhaqqabde akka isin hin dhaqqabneen gartee rabbi kadhadha Allahu akbar laa ilaaha illa Allah subhaanallah mee dhaggeeffadhu yaa ma'ashara almuhaajiriin alawwaliin yaa ma'ashara almuhaajiriin alawwaliin yaa jammaa muhaajirtoota warra duraa khamsu khisaalin qooda shan in adraka in adrakatkum yoo isin dhaqqabde waa'uudhu billaahi an tudrikuuhu an tudrikakum waa'uudhu billaahi naam waa'uudhu billaahi nin maganfadha rabbitti an tudrikakum isin dhaqqabuurraa rabbi maganfadha waa shan isin dhaqqabuurraa rabbi isinii kadhadha rabbittiin maganfadha tokkoffaa maa amila qawmun bilfaahishati ummanni tokko yoo zinaan gartee dalagan zinaan yoo dirree baate sigalee Wazaharat fiihim zinaan dirree baatee zinaan halaal taate zinaan akkamitti dirree baatee zinaan akkamii halaal taate layaatiyanna min ummati aqwaamun jee hadiis sayyaatti layaatiyanna min ummati aqwaamun ummata kiyyarraa ummata koo dhufa yastahilluuna alhiraa walhariir walma'aazif jee yastahilluuna alhiraa walhariir hiraan maal Hiraan maal? Qaama saalaa dubartiiti. Yastahilluuna alhilaa hiraa wal hariir jedhe. Yastahilluuna alhiraa wal hariir. Hariirri hariira uffatan hiraan qaama saalaa dubartiiti. Halaal godhate moo hin godhanne amma dhaloonni amma jiru kun halaal godhate moo hin godhanne. Akkatti halaal godhateen si himaa dhaggeeffadhu. Yoo akkasitti gartee si himan malee akka warra magaalaa sanitti. Kee intala takka jaalata. Tiyyaa bar jaa jaartii tiyya jaa abbaan immoo nikaan gooneef isiillee nikaa godha hin goone hin godhanne inni tiyyaa jaa muciyyuma gartee fireendi badii dalagu jira haraam waliin dalagu jiran tiyyaa siin jaa. Fedhu biyya keessatti friendii isaa tana tiyya, jaartii tiyyaa barjaa. Biyya Arabaa keessatti jaartii tiyya siin jaa. Biyya Faranjii keessatti jaartii tiyya siin jaa. Afrikaa keessatti jaartii tiyya siin jaa. Namni immoo nikaa godheef hin jiru. Kuni maal si garsiisa? Halaal godhate. Zinaan halaal isa biratti. Zinaa halaal. Yes, ilaaladhu, waa shan, waa shan akka yaa jammaa muhaajirtoota warra duraa, waa shan akka isin hin dhaqqabne ani gartee Rabbitti maganfadha. A'uuzu billah. A'uuzu billah jeen. Ee Rabbi gartee maganfadhaa jee, waa shan isin dhaqqabu. Waa shanantu nu dhaqqabdee jirti nuti. Kunoo keessa jirra, abbaa kiyya, aakhiru zamaan. Sigalee yastahilluuna alhiraa wal hariir. Farjii, qaama saalaa dubartii halaal godhatan, zinaa halaal godhatan, zinaan aadiidhaa siin jaaban. Maal yoo kun minaan labbatee, maal qaba kun, maal qaba, maal qaba? Aadii bara kun beekamaa bakka biitti faranjii aadaan godhanne zinaa, namuu zinaa aadaan godhanne. Maal ati faaraadhaati, ammallee kuma Afrikaa dhuftee jirta, min akka maal taate siin jaan, maal taate? Wanni kee yaada kee ka Afrikaa san diimne, ati bakka deemta feetee hojii jiraadhu, deemta feetee hojii gali. Agartee, agartee, وأعوذ بالله أن تدرككم يا معشر المهاجرين الأولين. سبحان الله، إذا ظهر ما عمل قوم بالفاحشة فظهرت فيهم أه؟ إسان كيس الزنا يوبا بلت أه؟ واستهل إلا ابتلاهم الله بالطاعون، ابتلاهم الله بإيدز. Dhukkuba eedsii jaansan fideen Rabbiin daaraa godhee, namni dhumee sigalee, kaan cobxiin fixee, kaan maaliin fixee, dhukkubni eedsii daaraa godhee. Gaafa zinaan babal'attee ilaaladhu, dhukkuba san sodaadhaaf namni zinaa dhiise. Ajaa'iba! Dhukkuba san sodaaf namni zinaa dhiise. Amma sigalee sodaa Rabbii odoo hin ta'in, dhukkuba san sodaaf namni zinaa dhiise. Amma immoo maal si godha Rabbiin? Ati zinaa eegallaan xiqqeenya kee bitadhu, fudhadhu, fudhadhu xiqqeenya kee. Xiqqeenya kee fudhattee jechuudha. Duniyaan tee maa salaamaa taati. Step by step ati gartee gammachuu sigalee, onneen tee tasgabbiin qabdu, sammuun tee tasgabbiin qabdu. Zinaa eegallaan dhukkubni dhufe. Dhukkuba gartee eedsii saniin gartee daaraa godhe. Takka ji lammaffaa. Kun egaa beekamaadha. Zinaan gartee babal'atee ilal'aan ittuma jira. Ilal'aan amma gartee kiniin fudhachaa, gartee warri gartee dhukkuba kana facaasee hedduu jira. Isiinis kiniin fudhachaa, inninis kiniin fudhachaa, dubartii hedduutti dabarsee dabarsan. Zinaa. Laaladhu. ومن العجائب nama gartee zinaa wanni qabu, eersii qabu, ka intala nagayaa gartee nagayaan nikaa godhatee wajji galee, dhukkubni isaa san isitti hin dabarre. Gizee kunoo gaafa kaan hiikee adda deeman, dhiiga gizee ilaalan, gurbaan bara eersii qaba. Gizee isii ilaalan nagaya qabdi. لأنه halaaliin gartee nagayaan nikaa godhatee wajji wanni jedhe. Akkasitti hiisa Rabbiin سبحانه وتعالى. Akkasitti hiisa gabroota isaa. إذن أمر الزنا, amriin zinaadha ta ammaan tana gartee aadaa taate, aadaa faranjii taate, aadaa Afrikaa taate, aadaa namayyuu gartee aadaa وليس عادة الإسلام, aadaa ummata muslimaati miti, aadaa ummata kaafiraati zinaan jechuudha. Yazni zinaa akka fedhanii godhan. Amata 40tti, amata 40, 45, umrii isaa amata 40, aboon fuunee yoo jettan, hayi, maaliin fuudha wanti isaan ganaadhaa miti siin jaa. Zina jiraa beek, ta bilaash, ta bilaash gartee barate isaa gartee wanni jaa. Lammaffaa, lammaffaa dhageeffadhu gaa. Tokkoffaa waa'ee zinaa irraati, lammaffaa qabadhu gaa. ما نقص قوم المكيال, ummanni tokko yoo gartee safarrii irrise, والميزان, miizaana yoo irrise, إلا ابتلاهم الله بالسنين. Warra safarrii irrisu, warra miizaana irrisu, maaliin mokkora Rabbiin? Abaar, abaar, abaar itti buusa. Takka. Lammaffaa, وشدة المؤونة, jireenyi itti qaala'u. Arraan tana addunyaa waan keessa jirtu laale. Tokkoffaa, abaar rooba dhabamsiisee gartee abaariin daaraa godha. Biyya kanaa kanaa nama 5 miliyoona beelawe, biyya kanaa kanaa nama 2 miliyoona beelawe, biyya kanaa kanaa nama 10 miliyoona beelawe, dafaa qoonqoon dhaqqabaa. وشدة المؤونة, kadeemu numa booya, jiruun qaalooyte, kiraan ida'e, maarreen ida'e, gaazni ida'e, maarreen ida'e, dahabni ida'e, huccuun idaate, nyaanni ida'e, kanuma haasa'u. Bikka deemuu namuu booyu. Bikka deemuu namni numa booya. وشدة المؤونة, jireenyi qaala'u. Wajawri al-a'imma mootii hamaa irra kaayu. Ahaa khuzaada fudhadhu tana naasiin jee. Illaa gizee nuti kubbaayyaa irrifne miizaana irrifne miizaanni kun heddu. Miizaana haqaatis balleeysine miizaana sirrii ka miizaana laala dubo laala bokkatti wal zallamu laala akkatti wal miinu gaayyoo teenya ta baadiyyaa dhufte miizaana gamas dhee gaman as deebi'ee as deebisee waan giraama kuma ayyoon fidde giraama 700 jaan waan giraama 700 ayyoodhaaf kanna isiin maaliif beeyti hin beeytu bunaa haa saffartu qamadii haa fidduu garbuu haa fidduu boqqolloo haa fidduu maal haa fidduu waanuma jara of waan mizaanaan gurguramu achi dhahee as dhahee ayyoo giraama 500 jaan Wanniti immoo giraama 800. Ani umaan harkadhu barkuun boo waa'ee umaan harkanne maal teessa reechi keessa maal teessa hattu hattuu akka keetii kanaan rooba dhoorke dilii gartee ati daleeydu gartee saniin maaliif anaan namni maatti hin dubbanne maaliif kontirool hin goone maal laalle gizee inni cubbuu akkasii dalagu maarraa usan mootummaan maarraa usti warri diin maarraa usa warri amantii maarraa usa maa kontirool hin goone Umar ibn Khattaab gartee magaalaa keessa deemees waan saffarrii fi cufa akka cheek godhu beekta Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu takka takkatti warra waa saffaru warra waa mizaanu gartee magaalaa keessa deemee namatti godha warra gartee acbarbaarii acbee warra kubbaayyaa saffarrii waylun lil muxaffifiina jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala laga jahannamii ta'e warra gartee kubbaayyaa irrisuuf alladhiina idha iktaaluu ala annaasi yastawfuun wa idhaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun kana hin jenne rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayta gartee waa namarraa bitatu ayyoo guuti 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 jedhu wayta namaa gurguru irrisee gurguru fawaylun lil muxaffifiina Miizaana buuse Rabbiin miizaanni adlii miizaanni haqaa eessa jira mee? Isa miizaanni haqaa osoo jiraate roobni hin dhabamu jiruun hin qaalooytu mootii hamaa sirra hin kaayu. Mootii hamaa Rabbiin sirra kaaya. Ati immoo maaree nurraa bu'uu qaba minti kishoo akkanaa nuti abaluu feena abaluu nurratti haa ta'u deem boorra siitu irra kaayame. Kazzaaba. Kuni dalagaa haaliqaati. Si galee ka fedhe irra kaaya. Ka ati feetu irra hin taa'u. Maal fidda? Min taa'axalle. Maal fidda? Ka ati feetu irra hin taa'u. Waadaa dalagaa rabbiiti kun. Lama tu'util mulka mimman tashaa. Mootummaa abbaa fedheef kenna. Watunzi al mulka mimman tashaa. Abbaa feete irraa harkaa fuuta. Mootummaa abbaa fedhee harkaa fuudha geesiif jee irraa fuudha. Abbaa fedhe ama tokko ofirra kaaya. Fedhu ama lama ofirra kaaya. Fedhu baatii takka gizee isin inni irra taa'ee irraa darban. Hanga san gartee hikmaa. Hikmaa. Idan duuba gartee kubbaayyaa irrisaa, miizaana irrisaa, zulmii dalagaa, miizaana khaaliqaa balleessaa. Miizaanni khaaliqaa maali beektaa? Miizaanni khaaliqaa maali beektaa? Zinaa godhuu. Salaata dhiisuu. Horii namaa acabarabbaru hattuu miizaana khaaliqaa balleesse. Miizaana ilma namaallee balleessine. Miizaana rabbii balleessine. Miizaana ilma namaa balleessine. Jiruun nutti hin qaalawin. Roobni akkami dhabama. Rooba rooba. Rooba maarree godhaa. Laaladu roobni dhabame maarreedhaa jaanii gartee ma baadiyyaa tana keessa gartee baajaajtu zinaa baballiftee. Dhaggeeffadhu hoo sitti himna obboleessoo. Baajaaj tun zinaa baballiftee ijoollee xiqishoo tana cufa balleessitee baajaaj sa'a 12 booda gad hin deemini gad hin bayinii dhoorkaa jaanii sheekottiin mootummaa wajji walii galtee sa'a 12 booda akka sossoone jaanii roobni eegas booda xiqqoo roobeef rooba kadhatanii jechuudha. Zinaan dhaabbannee zulmiin dhaabbattee. Ni dhageessaa abbaa tesamaallee hin dhageessaami. Akkana. Kana keessa jirra. Idan wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Balaa isin tuytu harka keessaniin fiddanii maal irraa boochan? Jiruun qaaloo jettee maa boocha? Roobni dhabame jettee maa boocha? Mootummaa hamaa nurra kaa'e Rabbiin jettee maa boocha? Maal wanni boochuuf harka keetiin fidde? Bagazzaa ijjiin hoya maxxaawo. Harka keetiin. Sigalee harka keetiin daleeydee fidde. Ifiif fiddee. Ifiif kubbaayyaa irriftee, ifiif miizaana irriftee, ifiif miizaana Rabbii balleessitee, isiif ifiif miizaana ilma namaa balleessite. Tara takka miizaana ilma namaa balleessita, diidee balleessita. Tara takka miizaana Khaaliqaa balleessina. Alaysa haadhaa tuni musiiba moo musiibaa miti. Idan warri gartee kubbaayyaa irrisu, miizaana irrisu, miizaana gartee ilma namaa irrisu, miizaana Rabbii lafa kaa'e irrisu. Eh? Illaa ibtalaahum Allahu bisiniin abaariin Rabbiin isaan mokkora takka washiddatul ma'uuna jireenyatti qaaleysa lama sadaffaa mootii cubbuu ka mataa keessa isaan gadhahu san irra kaaya irfirraa buufnee hojaan buusuu hin danda'an. Hanga isaan sirraawanii. Sigalee abadan abadan hanga gartee isaan sirraawanii tolanitti. Egaa sirraawanii hanga isaan tolanitti abadan Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraanuman kaafne abadan. Irraan kaasu. Mee kun ofirraa haa kaasanii. Sigalee? وكذلك نولي بعد الظالمين بعدا جيب ربي سبحانه وتعالى. Hawaasni tokko wayita jallatee hammaatee salaata dhiise mootii laal mataa keessa isaan gadha'u irra keenyaa jee Rabbiin. Akkasa kunoo. Akkasi. Maal fiddaa maal fiddaa fudhadhu tana. Adaba godhii salaatii naamusa godhi. Gaafa ati naamusa goote wallaahi mootii kana yaa Rabbi nurraa kaasee yotteen sirraa kaasee kaga bareedaa sirra kaaya. Ka gartee raamata gartee hawaasaa godhu sirra kaaya Rabbiin. Akkas haya lama jii sadaffaa gana dubbiin ilaaladhu sadaffaa maa mana'a qawmun as-sadaqata zakaatul amwaal. Ummanni tokko yoo zakaa dite, maa mana'a qawmun, ummanni tokko yoo gartee sadaqatu amwaalihim zakaa yoo kannuu baasuu didan, illaa mana'ahum Allahu al-maxar, Rabbiin rooba dhoorka. Dhageeffadhu. Ahaa, ganda roobni dhabame maaltu jira? Zakaan baasu gandi. Lawla al-bahaa'im, osoo beeyladaan jiraachuu baatte, lam yasqu al-maxar jee. Wallaahi Rabbiin hin roobuuf jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi silaa. Silaa gartee beeyladaa dhaayecha roobe malee Rabbiin silaa akka isaan zakaa dhoorkataniin, akka isaan zakaa kannuu didaniin, zakaa kana isa gartee rasuulaaf kannaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, laa masgiidaaf kannaa jee, laa miskiinaa kannaa jee. Miskiinni haa jiraatu ittiin jiraatu. Bargu indirect inni ji'oo si godhaa bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Raamata gartee godhii kunoo zakaa kee kana hizaabii fira kee, obboleessa kee ka humaan qabne kan obboleessa keetii rabbar zakaa ni baafta. Obboleettii tee humaan qabne irra zakaa baafta. Walaakin obboleessa kee kayfiifuu dukaana qabu kayfii dalagatu irra zakaan hin bahu. Obboleessa kee miskiina ka waan takka hin qabne, rakkoo hamtuu keessa jiru, ka gartee maallaqni namaa maal jedhaniin gartee liqiin namaarra guuttee, zakaa irra baaftee obboleessa kee liqii irraa kafaluu dandeessa. Maa obboleessa keetii zakaa, maa obboleessa keetii irra zakaan baaf? Mee misooma kana maan goone? Mee misooma shari'aan isin jettu kana obboleessa keetii irra zakaan baaftu, obboleettii teetii irra zakaan baaftu, adeera keetii irra zakaan baaftu, haboo teetii irra zakaan baaftu, maan baaftu? Maan baafne? Maa investing goone? Maa gartee warra ganda keetii, miskiinota gartee ilmaan yataamaa ka ganda keetii irratti maa investing goone? Maal taate billaa aleek? Maal taate boo? Idan ummanni gartee zakaa dhoorke sadaffaa zakaa dhoorkinaan illaa mana'ahum Allahu almaxar, rooba dhoorka. Silaa beeyladaan hin jiraanne isaaniif hin roobu. Sadii ji afraffaa maa naqasa qawmun ahda. Kunoo asigaa ta amma ummata muslimaa biyya islaamaa maa akkana diigamti, biitii islaamaa maa akkana, muslimni akkana maa xiqqaata, waa akkana xiqqaate, biyya mana akkana godhanii, Sooriyaa akkana godhanii, Gaazaa akkana godhanii, Iraaq akkana godhanii, maal Liibiyaa akkana godhanii, maarree akkana godhanii jennee gartee akkana boonyu. Dhaggeeffadhu qajeelatti. Maa naqasa qawmuun, dhaggeeffadhu qajeelatti, maa naqasa si galee hin hir'isu ummanni tokko, qawmuun ummanni tokko, ahda Allaahi, baallama Rabbii warra diige, wa ahda rasuulii, baallama rasuulaa warri diige, illaa ba'atha Allaahu alayhim aduwwan min ghayrihim, adawwiita isaan hin ta'in, ya'khuduuna ba'da maa kaana fi aydihim, horii isaanii akka saaman goona. Adawwiin biyya biraatii dhuftee horii isaanii, daaba isaanii, gaaza isaanii akka isaan saamtu, akka isaan saaman goonaa. O o o o o o Ameerikaan akkanatti biyyayyuu dhahixee gaaza isaanii Awurooppaa fi maalii fi kun cufti sigalee walii galanii waan isaan baallama Rabbii diiganiif, baallama rasuulaa waan diiganiif, akkatti hisaaba isaanii argatan agartee. Diamondii isaanii nama biraa baasa, gaaza isaanii nama biraa baasee gartee irraa fudhata. Akkana saaman, akkana xiqqaatan agartee. Kunoo yigabaal siigaltii billaa aleek akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maa naqasa qoomuun ahdallaahi, baallama Rabbii warri balleeyse, salaata dhiisanii zinaa qofa, salaata dhiisanii sigalee night clubii, salaata dhiisanii barcaa, salaata dhiisanii zinaa, salaata dhiisanii hubbaa. Salaata dhiisanii oofi gaabba. Ibaadaa Rabbii dhiisee dargaggeessi har'a eessa jira? Shamarran eessa jiran? Shamarran miidiyaa jala jiran. Dargaggeessi miidiyaa jala jira. Shamarran barcaarra jira. Dargaggeessi barcaarra jira. Shamarran gartee night clubii. Dargaggeessi night clubii. Bikka salaataa masgida Rabbii jiranii hin jiran. Duwwa masgiin. Masgiinni duwwa. Idan akkanatti warri baallama Rabbii diige, baallama Rasuulaa warra diige, illaa ba'atha Allaahu, Rabbiin isaanitti erga, alayhim, isaan irratti, aduwwan, adawwii, min gayrihim, ta isaanii tan ta'in, adawwii hamtuu, kaafira badaa, yaakuduuna, warra fudhatu, ba'ada, garii, maa kaana fi aydiihim, waan harka isaanii jiru saaman hamtu, maallaqa isaaniichi cufu, cufu, daaraa godhuu, dhukkee godhuu. Haya, ta shanaffaa ta ajaa'ibaati. Tuni afraffaa. Afraffaa sii galteemi? Waa afur abbaa. Ta afraffaa tunilleen khaxara. Biyya Islaamaa akkana taate, biyya Islaamaa wanni Rabbiin biyya Muslimaa akkana godheef isaantu waan Rabbiin jedhu godhutti hin jiru. Nu godhu jira. Naaf itti salaatu jirra. Maarreen akkana taate, biitti maarree akkana taate, kulliin warra gartee warra baallama Rabbii fi Rasuulaa diineeti. Takka. Shanaffaa. Shanaffaan tun ta ajaa'ibaati. Shanaffaalleen ta addaati. Yaa maashara almuhaajiriin alawwaliin khamsu khisaalin. Sigalee qooda shan khamsu khisaalin jeeni bar. Khamsu khisaalin. In adrak in adrakatkum, yoo isin dhaqqabde, waa'uudhu billaahi an tudrikakum. Rabbi ittiin maganfadha wanni shanan tun isin dhaqqabu. Rabbi isin ittiin godhin. Rabbi isin ittiin godhin waan shanan tan. Shanaffaa, wamaa min qawmin lam yahkumuu a'immatuhum bikitaabillah. Allahu akbar, tana kuno shanaffaan. Ummanni tokko kitaaba Rabbiitiin buluu dhiisanii dimokiraasiin paarlaamaan warra bulu. Way ajaa'iba! Way ajaa'iba! Wallaahi, Awurooppaan dura wanni isaan irra dalagan gaafa isti'imaaraa sigalee dhalaan kofoo uffachuu, dhalaan qullaa deemuu, dhalaan gartee harma facaaftee deemuu, kana cufa maali? Isti'imaara gartee Awurooppaatu biyya Islaamaa keessa naqe. Dhufanii gartee paarlaamaa kana godhadhaa, seera kun nuu isinii tumaa, seera Rabbiin tumeef dhiisanii shaanxaa keessatti hidhanii, quraana gartee achuma masgiiduma dhiisanii, quraanni masgiidumatti hafe. Quraanni gartee bulchiinsa keessatti isinii wootti bulaa, bulchiinsa keessatti bulaa, jireenya keessa keessatti itti bulaa, seera keessan sigalee jiruu teessan ittiin jiraadhaa, ittiin bulaa, seera kana naa isinii tume jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti kanne didanii isaan seera Faransaa, seera Awurooppaan tumte, sigalee paarlaamaa dimtsi bilchaa minaamin, paarlaamaa biyya Islaamaa keessa, paarlaamaa Suudii keessa, paarlaamaa gartee biyya hedduu keessa, paarlaamaa, paarlaamaa, paarlaamaa oofi, Iraaq keessa, Sooriyaa keessa, Gaazaa keessa, Maarree keessa, cufa keessa paarlaamaa. Sigalee wamaa min qawmin lam yahkumu, ta murtiin godhin, a'immatuhum, gurguddaan isaanii, mootonni isaanii, bikitaabillaahi, kitaaba Rabbiitiin yoon bulin, illaa ja'ala Allaahu ba'sahum, Allah, illaa ja'ala Allaahu, Rabbiin godhu malee hin taane, ba'sahum, rakkoo isaanii, azaaba isaanii, cinqii isaanii, beeynahum, ifumaaf wal nyaatan, kun kana dhawa, kun kana dhawa, kun kana dhawa, biyyuma Islaamaa wal dhawa, kunis kana dhawa, kunis kana dhawa, ey wuqu'ul huruub, lolli gartee banamu, bayna almuslimiin, muslimumaa wal dhahu, tara takka kanaa kana dhahu, tara takka kanaa kana dhahu, tara takka kanaa kana dhahu. Maaliif beektaa? Kitaaba Rabbiitiin waan hin bulleef. Watasliixu ba'duhum alaa ba'din, garii isaanii gariirra moosisee, kanumaa kana dhahu, kun kana dhahu, kun kanaa seenee dhahu, kanaa kana dhahu, khalaas, akkasii biizii godhe Rabbiin. Jahaffaa, jahaffaa, hadiis sayyaatti jahaffaa irratti waan jee, maa dhahara fi qawmin ribaa, ummata tokko, hawaasa tokko yoo ribaan gartee babal'atee, ala dukaanni kunis baankii ribaa fuudhe, warri masgidaatis baankii ribaa fuudhe, akkasii barabbaa zamana zamana gartee ribaan akkaan babal'ate irraa, maa dhahara fi qawmin ribaa wa zinaa, ribaa fi zinaan ummata tokko keessa yoo babal'ate, illaa ahalluu ala illaa ahalluu bianfusihim, halaal fi godhan, iqaab Allaahi, qixaaxa Rabbii warra halaal fi godhe ja'a. Insha Allah asirratti dhaabna. Waan gartee dhageenye tana warra gartee itti dalagu Rabbi nu haa godhu, Rabbi nu haa sattaru. Warra Rabbi gartee dilii gartee xiqqoos guddoos warra irraa fagaatu Rabbi nu haa godhu. Wajazaakumullah khair jazaa, barakallahu fiikum. Inshallah boru walitti deebina tafsiiraan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.